Bulchiinsi magaalaa Shaggar alseerummaa fi rakkoowwan investimentii waliin wal qabatee mudachaa ture furuuf simannaa abbootii qabeenyaa dhaabee kan ture yoo ta'u, hojiiwwan alseerummaa magaalattii keessatti mul'achaa tures furuuf hojjechaa turuu himameera. Bu'uuruma kanaan bulchiinsi magaalichaa hojimaata diriirsuun abbootii qabeenyaa investimentii gosoota garaagaraa irratti bobba'uu barbaadan 2350 keessummeessuuf qophii ta'uu kantiibaan magaalaa Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa ibsaniiru. Bara kanarratti investimentii 2350 simannaa gaggeessuuf qophii keenya xumurreera jechuudha. Uummata keenya jijjiiruu kan danda'u, diinagdee uumuu kan danda'u, carraa hojii uumuu kan danda'u, dorgomaa nugoo kan danda'u simachuuf qophii keenya xumurree irraa jalqabee simannaa akka jalqabnu ibsuun barbaada. Kanaaf kan ta'u lafa qopheessineerra. Magaalaan Shaggar magaalaa egereetii kan jedhan Dr. Tashoomaan rakkoo mana jireenyaa furuufis lammiileen Itoophiyaa biyyoota alaa jiraatan akka hirmaatanis hojimaatti diriirfamee hojjetamaa turuu kaasanii diyaaspooraa hanga 10,000tti keessummeessuuf haalli mijataan jiraachuus himaniiru. Akka magaalaa keenyatti tarsiimoo fayyadamuu kan barbaanne, rakkina manaa hiikuuf fayyadamuu kan barbaanne sagantaa haaraa qopheessineerra. Sagantaan kun sagantaa jiraattota biyya alaa manneen ijaaruu kan barbaadan nu isaaniif lafa dhiyeessina, isaan mana ijaaruu hin danda'u jechuudha. So sagantaa kanarratti kan bara kana akka karooratti kan yaadne diyaaspooraa 10,000 mana dhiyeessinee mana ijaaruu akka danda'an qophiin guutuu hundasaa xumurameera jechuudha. Diyaaspooraan misoomicha irratti hirmaachuu barbaadus lakkoofsa herregaa baankii siinqee banachuun bakkuma jiranitti weebsaayitii bulchiinsi magaalichaa diriirseen onlaayiniidhaan dorgomuu akka danda'an eeraniiru. Namoonni sagantaa kana keessatti hirmaachuu kan barbaadan hunda akkaawuntii siinqee keessatti banuu qabu jechuudha. Akkaawuntii siinqee keessatti banuu qabu. Akkaawuntii banuu qofa miti, nu isaaniif kan ibsinu guutamuu kan qabu hunda guutuu qabu jechuudha. Parsantii guutuu kan baasii gamoo nu isaaniif yaada kan dhiyeessinu isa bu'uura go'anii baasii gamoo san hin galchu jechuudha. Walumaa galatti haala mijataa magaalaan Shaggar qabdu hubachuun investoroonni kallattii barbaadaniin magaalattii misoomsuu akka danda'an Dr. Tashoomaan dhaamaniiru.